tokko dhaqasaa hin dubbisina. Wanni gofsamu maali hoo jennu inni tokkummaa diigu hoote dhugaallee ta'u itti dhiisaa jechuudha. Wanna tokkummaa diigu wanna Oromoo adda baasu dhiisu dhaggeeffadha seera immoo kabajuu qabna. Egaa dhumarratti waan tokko wanni jedhu nuti yeroo tokko hooggantoota keenyas keenya godhachuu qabna. Yeroo keenya godhachuu qabna. Dhaggeeffadha keenya godhachuu qabna. Qormi hamma isaanii hin ta'in kana keenya godhee fudhatee kan ofii godhata waan Oromaa. Oromoo keenyumaa'uu keenyaa miti jennee ofirraa dhiibne. Keenya godhannee gorsinee qajeelchuu karaatti deebisuu oo karaadhaa maqanillee akkas taatu malee tokkummaan Oromoon dhuftu. Tokkummaan Oromoo han dhuftu walii dhiisu, wal gorsu, walii obsu akkas ta'uu qaba. Kanaaf ijoollee dargaggoonni kun keessattuu barri dhufu kun barri fuulduratti jiru kun nuyiif mijooftuu akka taatu guyyaan har'a keessumattuu har'a wayii isinitti hima. Finfinneetti amma kaleessa magaalaan hundi taabota baasaa ture. Ani Oromoodha afaan hin danda'u malee dhaggeeffadhaa. Ani Oromoodha abbaan kiyya akaakayyuu kiyya afaan hin danda'u malee dargaggoonni Finfinnee jiru parsantii 80-90 afaan hin danda'u malee ani Oromoo. Isaan wal rukuchiisan dhaggeeffadhaa. Akki ta'u wal hubachuu wal dhaggeeffachuu barbaachisa. Hundumtuu keenya jennee fudhachuu qabna malee kuni keenyaa miti jennee adda babaasuu barbaachisaa miti. Hundumaafuu obboleessa keenya mootummaa Waaqayyoo nu haa dhaalchisu, maatii isaaniitiif nuyiif jajjabina haa kennu. Tokkummaan Oromoo Itoophiyaa miila lamaan dhaaba. Diigamsi Oromoo Itoophiyaa tokkummaan keenya biyyaaf qoricha, biyyaaf nagaa. Yoo Oromoon nagaa hin arganne biyyi nagaa hin argatu. Nuun tokkoon taane biyyi nagaa hin argatu. Kanaafuu ulfaadhaa galatooma. Hayyee booda haasofnaa reeffa bira hin dhaabbatan waa tokkittiin ofittiin jedha. Namni jiru wahiif jiraatee dabarfata. Namni galiin kun akkuma isin argaa jirtan kana waan inni hojjete malee guyyaadhaa nama meeqa du'e kan gaggeessaa dhabe. Wanni jedhu namni wama gaarii hojjete yeroo dabarfate gaarii dudduubbeessa hafa. Yoommoo waa gaarii hojjete dabarfanne akkuma inni kan awwaalcha dhabee kun bakkee kanaa jirutti wahiif awwaalcha dhufne waan inni qabuuf awwaalcha dhufne amma reeffa isaa gaggeeffannee kaane walitti deebinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربي نهابنا آمين مراوة ربي نهابناس آمين نما كنا هابناس آمين رو كنا هابناس آمين يولي كنا هابناس آمين كا كنا قدس آمين دا كنا قدنا ربي هادبر آمين ربي ورّا والبيك ربي نهاتايس آمين ورّا والبيك ربي نهاتايس آمين يرو قريبك كن أيو أجو
Waaqayyoon siqan nama rakkisullee dandeetti. Rakkoo mara Rabbi nu jalaa haa kaasu. Warra taakkoo nutti ta'uuf deemu mara Rabbi haa qajeelu. Haa qajeelli isaanii malee immoo haa godhee sarara nu haa baasu. Oromiyaan taane Rabbi nurraa haa deebisu.